Nan beeytan hoo? Galuu kan irraa. Ee? Ayyaara? Kunoo naannoo Boolee Gaara? naannoo Akkam jirtan? Ayyaara? bareedduu jirti. Jirtuu isin? Ayyaara? Wallaahi. Jirtanii? Hunda walaa qoy. Ayyaara. Akkam jirtan? لا إله إلا الله وكذلك نفطنا بعضهم ببعض إلى دقيقة دقيقة ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم والله نما بانا نما بلا دي دقيقة وين جد وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين سبحان الله. لا إله ما بكر ورقتي قال لما إيه إيه اركض ما waan nyaatuuf namni beeynaan nyaachuu yoom nama dhibe maa maaliif nyaadhaa torkaa bade malee nama maal nyaatuuf beeku maal nyaad maaliif nyaadhaa torkaa bade maam nyaattama jiraachuudhaaf iti silaansa jiraattanii yoo maaliif jiraattu kwa Nyaataa ibaadaadhaaf fallaqee. Sila akkan Waa tokko taabii walitti ee akkana lama sadi ila sii kana waa sii kan sii jira daati dhufeen immoo sin arga arraa yabba machata Akkas bee argee amma bee dubbachuu isee dhiise amma acha ta'u jedhee dhiise isa bira. Nagaa miti ababbaan amaanaa naan jedhanii qaalicha akkanaa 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 du'aa kadhaa fi gaakiraa deemanii amaanaa nama akkanaa akkanaa Jeennetuma as geessina. dhaabeen gaaf tokko isinitti goree isin dubbiseenaan badhaa gammadan. An akkan jedhe jeennetumatu isaan wal jaarse jeennetumti keenya si galchina isaanis. Ee Jeennetumti keenya. wallaahi Rabbis kan rabbis kan rabbis keenya. keenya hoo Keenya. keenya wallaahi maa inni tiniif nama Keenya isaan sitti rabbis keenya jennanii keenya hoo maa eessa ol geessine jettanii akka jedhanii rabbis keenya jedhan nus kan isaati jedhan inni kun kan isaati jedhan nu kan isaati eessa wal keenyaa Kanaan Rabbis- baradhaa dhiyaadhaa jedhe. Rabbi keenya eessa wal keenyaa jedhan jennati ta'u keenya. Salaam alaikum. Harka kee jira beeku harka sitti ol qabatu si malee eessa jira gooftaan kennee dhowwatu yoo ati keerraa kenniteef si duraa waan hir'atu.